Maqaa Abbaa, maqaa Ilmaa, maqaa Hafuura Qulqulluu sadan Waaqa tokkoon jaalatamtoota saba Waaqayyoo nagaaf ayyaanni araarri Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Waaqayyoo sa'aatii kanatti carraa nu kennee sagalee isaa akka dhageenyu, akka isa waaqessinu, akka isa tajaajillu ayyaana isaatii waan nu gargaareef Waaqayyoo keenyaaf kabaja laachaa maqaa isaa ol qabnaa. Galanni ulfinni hundumtuu Waaqayyoof haa ta'u. Har'a immoo yaada Waaqayyoo kutaa macaafa qulqulluu keessaa dubbisneet wal wajjin hirmaannaa. Hafuura qulqulluu barsiisaa isa dhugaa ta'ee yaada Waaqayyoo akka nuuf ibsu dursa kadhanneetu sagalee dubbisneet wal wajjin qoodannaa. Ergaa warra Roomaa keessaa boqonnaa 10 lakkoofsa 17 jalqabee kan jiru nan dubbisa. Egaa amantiin dhaga'uu irraa hin dhufa. Wanti dhaga'uun ta'u immoo dubbii Kiristoosiin hin beekama. Amma isaan dhuguma waa'ee kanaa hin dhageenyeree jedheen gaafadha. Dhaga'uun isaanii mama hin qabu. Caaffanni qulqullaa'aan waan isaan afaan isaaniitiin dubbatan lafa hundumaatti ba'e. Dubbiin isaaniis lafa namni jiraatu hundumaa ga'e hin jedha. Yookiis Israa'el hin hubanneeree jedheen gaafadha. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. In kadhanna. Guddaa sodaatamaa amanamaa kan taatee jaalala kan taatee Waaqayyo keenyaa abbaa keenyaa galanniif ulfinni siif haa ta'u. Waaqayyo sa'aatii kanatti immoo nu gargaartee ayyaana keetiin araara keetiin waan nu millatteef guddaa gooneeti si galateeffadha. Sa'aatii kanatti immoo Waaqayyo dubbii kee sirraa kan ta'e barachuuf sirraa kan ta'e dhaga'uuf qophoofneerra waan ta'eef hafuura keetiin akka nu gargaartu yaada kee akka nuuf ibsitu nutis immoo hubannee akkasiif abboomamnu maqaa ilma keetiin maqaa Yesuusiin nu gargaari. Wanta sitti ta'u hundumtuu ulfina keetiif haa ta'u. Dhageettii nuu kenni, laphee keenya nuuf bani. Maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin ameen. Tole egaa jaalatamtoota saba Waaqayyoo kutaa macaafa qulqulluu isa amma dubbisee keessaa waa'ee dhaga'uurra kan ta'e amantiin maal akka fakkaatu namni amantii keessatti otoo hin galin duraan sagalee Waaqayyoo dhaga'uu akka qabu, sagalee Waaqayyoo hubachuu akka qabu, sagalee Waaqayyoo irraa hundaa'uu akka qabu Phaawulos as keessatti jala sararee dubbata. Egaa nutis bal'inaan waa'ee amantiin dhugaa maal akka fakkaatu, madaalli isaa immoo maal akka ta'e, maalirratti hundaa'a jedhu kana keessatti ilaalla. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Tole dura garuu amantiin dhugaa maal akka fakkaatu otoo ilaaluu duraa hiikni amantii maal fakkaata jedhu kallattiidhumaan ilaalla. Afaan Giizitiin haymana isa jedhurraa hundee kanarra ba'a amantii isa jennu jechuudha. Haymana jechuun haymaanoot isa jedhutti hiikama waan ta'eef amantii fi haymaanoot inni jedhamu kun tokkodha. Hiikti isaa tokko waan ta'eef kanaafuu amantii isa jennu seeraan hiikti isaa sagalee jechoota walitti finnee hiikneennaa dubbannu immoo isa Waaqayyoo dubbate, isa Waaqayyoo abdachiifate amanuudhaan
jireenya waaqayyootti hirkatanii isatti jiraatanii amantii jedhameetu waamama. Isa waaqayyoo dubbate. Isa namni keessa isaatti yaadee keessa isaatti shaakalee otoo hin ta'in isa waaqayyoo dubbatee isa waaqayyoo abdachiifatee ijaan ilaaluu dhiisuu danda'a. Garuu sagalee waaqayyoo dhaga'eeti sagalee kana amanee ofitti fudhatee sagalee kana immoo kan waaqayyoodha jedheet amanee waaqayyootti isatti dubbatee jechuudha. Isatti hirkatee jiraachuudha. Kuni nama tokkoof amanaa kan jedhamu maqaa akkasitti kennisiisaa jechuudha. Galanni waaqayyoof haa ta'u. Egaa akkas yoo ta'e hiikti amantii amantiin dhugaan jechuun amma sa'aatii kanatti bal'inaan waan irratti haasofnu amantii kiristaana isa sagalee waaqayyoo irratti madduu jechuudha. Maddi isaa sagalee waaqayyoo isa ta'e kana irratti xiyyeeffanna waan ta'eef kanaan booddee haasaan koo amantii kiristinnaa isa kiristaana jennu kana irratti waan hundaa'uuf isa kana sirriitti na caqasa. Kana dura garuu namni amantiin qabannee biyya lafaa kana keessaa jira jettanii yaaddu. Namni amantiin qaban jechuun amantooleen garaa garaa jiraachuu danda'u biyya lafaa kanarraa. Lakkoofsi isaaniis guyyaa guyyaatiin dabalaa deema. Namni dhaabbata tokko keessatti galee yoo achi keessatti waaqeffachuudhaan baate namni ofiisaatti illee in hirkata. Egaa amantii jechuun isatti dubbatee waaqayyoo irratti hirkachuudha yoo jenne namni waaqayyoo amanuudhaa baates namni humna isaatti, qarshii isaatti, qabeenya isaatti, ogummaa isaatti hirkata taanaan ogummaan sun beekumsi sun nama sanaaf maal ta'eera? Amantii itti hirkannaa ta'eera jechuudha. Kanaafuu namni tokko anaan na qunnameera. Ani amantaa kami keessayyuu hin jiru amantaan qabu garuu immoo ofii kootii nan amana. Ofittan hirkadha namni jedhu akkasitti nama akkasii na qunnameera. Maal jechuudha kun namni amantii yoo qabaachuu baate illee ofiisaatti hirkatee namni jiraatu jira. Garuu immoo dhugaa isaa innaa ilaallu namni ofitti hirkatee jiraachuu hin danda'u. Namni yookiin waaqayyootti hirkata yookiin immoo seexana waaqessus akka waaqatti yoo fudhate seexana sanattis hirkatee ayyaana sanattis hirkatee jiraachuu danda'a jechuudha. Malee namni kophaasaatti jiraachuu hin danda'u. Ofii kootti nan amana ofittan hirkadha namni jedhu sun soba isaati. Namni ofitti hirkachuu hin danda'u waan ta'eef jechuudha. Maxxanee akka jiraatu namni uumamni isaa kanadha. Kanaafuu namoonni tokko dhugaa ba'umsa wangeelaa simachuu waan hin barbaanneef lakki ani amantaa akkasii hin barbaadu ani ofii kootiif ofiin koo gaadha jedhaniiti wangeela dhugaa baatii kana hin mormuu jechuudha. Kanaafuu addunyaa kanarraa amantaan garaa garaa jiraachuu danda'a. Garuu immoo gara amantaa kiristaanaatti naa dhufnu akka Roomee 10:17 keessatti dubbisne amantiin dhaga'uurraa madda. Akka sagalee waaqayyoo isa sagalee waaqayyoo fudhannee sirriitti hubannee kan ittiin jiraannu amantaan kun amantaa kiristaanaa jedhama jedheet sagalee waaqayyoo nuu ka'a. Kanaafuu madaalliin amantaan dhugaa yookiin amantaan kiristaanaa maal fakkaataa isa jedhutti hin deemna jechuudha. Galanni waaqayyoof haa ta'u. Kutaa macaafa qulqulluu saamma dubbisne keessaa amantiin kiristaanaa maal akka fakkaatu Phaawulos caqasee dubbateera. Amantiin dhaga'uun immoo akka sagalee waaqayyooti jedheet ifatti baasee dubbateera. Toleegaa madaallii kanaan barmaatilee adda addaadhaan fakkeenya adda addaadhaan ofitti fudhatanii bara keenya keessatti amantaa kana jechuun maqaa kana qabataniiti warra jiraatanii
dhaabbilee garaagaraayyuu as keessatti sakatta'uu dandeenya. Jechuun maqaan isaanii tarii maqaa kiristinnaa jedhameet waamamuu danda'a. Yesuus Kiristoos akka amananii akka hordofanii dubbachuu danda'u. Kun rakkoon qabu. Garuu immoo amantaan isaanii bu'urri isaanii sagalee waaqayyoodha jennee yoo gaafanne isaanis sakatta'uu danda'u, nutis sakatta'uu dandeenya. Maaliif? Madaalliin amantiin dhugaa sagalee waaqayyoo irratti hundaa waan ta'eef. Yaanni kun tokkoffaatti dhufaa jechuudha. Namni amantaa qaba, amantaan qaba, amantaa kana keessatti jiraachaa jira, amantaa kana keessatti waaqeffachaa jira, amantaa kana keessatti tajaajilaa jira namni jechuu danda'a. Garuu immoo ittaansine waan gaafachuu kan dandeenyu maa inni amantaan inni kan kootis inni jedhe kun akka sagalee waaqayyoodha. Waaqeffannaan kee akka sagalee waaqayyoodha. Deddeebbiin kee akka sagalee waaqayyoodha. Sagaduun kee akka sagalee waaqayyoodha jenneet ittaansinee gaafachuu qabnaa jechuudha. Galanni waaqayyoof haa ta'u. Kanaafuu madaalliin amantaan dhugaa barsiisa macaafa qulqulluu irratti hundaa'a malee isa tokkoffaa yaada isa tokkoffaa na dhagaa. Bara baay'ee lakkoofsisuudhaan hin madaalamu jedha. Amantaan dhugaa jedhamuuf amantaan kun amantaa kiristaanaadha jechuuf hundeensaa safartuunsaa madaalliinsaa sagalee waaqayyoodha taanaan amantaan tokko bara baay'ee lakkoofsisuudhaan hin madaalamu. Isa kana ragaadhaan sirriitti ilaaluu dandeenya. Seenaa biyya lafaa kana keessatti otoo Kiristoos Yesuus nama ta'e otoo hin dhalatiin dura amantoleen garaagaraa turan. Fakkeenyaaf akka Hinduizim, Budihizim isa jennu kana dhaloota Kiristoos dura akka jiraatanii seenaan hin dubbata. Akka macaafa qulqulluu immoo yoo ilaalle kakuu moofaa keessatti amantaan Yihudii isa jennu. Waaqayyo Abrahaam waamee qomoo Abrahaam faana kakuu dhaabeet ture. Amantaan kun maal jedhameera? Amantaa Yihudii jedhameetu waamama. Amantaan Yihudiin amantaa Kiristinnaa dura waan ta'eef barri isaa baay'ee lakkoofsiseera jechuudha. Akka seenaatti. Garuu immoo kallattiidhumaan Hinduizim, Budihizim isa jennu yoo ilaalle barri isaa dhaloota Kiristoos dura waan ta'eef amantaan sun dhugaadhaa hordofuu dandeenya, itti hirkannaa jechuu hin dandeenyaayi. Akka kanatti gaafachuu qabna. Jechuun bara baay'ee lakkoofsisuunsaa rakkoo yoo qabaachuu baate illee jiraachuu danda'a. Garuu immoo hordofuuf itti hirkachuuf maal ilaaluu qabna? Bara kana hundumaa ennaa jiraatu amantaan kun bara kana ennaa lakkoofsisu maal qabateet lakkoofsise? Bara kana guutu maal qabateet dhufe? Shaakalli isaa maa inni? Namoonni amantaa kana keessa warra jiraatanii akkamitti waaqeffatu, akkamitti deddeebi'u, akkamitti lallabu isa jennu sirriitti qorachuu qabna. Maaliif? Phaawulos amantaan dhaga'uurra, dhaga'uun immoo sagalee waaqayyootiin waan jedheef jechuudha. Kuni madaalliidha. Kanaafuu namoonni baay'ee waa'ee amantaa isaanii, waa'ee itti hirkannaa isaanii innaa gaafattanii amantaan keenya duriirra dhufe, amantaan keenya bara baay'ee lakkoofsiseera jedhaniiti dhugaa akka ta'e madaallii kana fudhatu. Garuu immoo miti. Sagalee waaqayyoorra kan caalu hin jiru waan ta'eef sagalee waaqayyoo kun jiraataadha. Otoo laftiin uumamin dura, otoo samiin hin diriirin dura jiraataa ture. Sagalee waaqayyoo jechuudha. Galanni waaqayyoof haa ta'u. Kanaafuu sagalee kanarra kan caalu hin jiru. Amma jireenya keenyas akka ittiin madaallu, amantaa keenyas akka ittiin madaallu, shaakala keenyas akka ittiin madaallu waaqayyoo kennaa godhee kan nu kenne maa inni? Sagalee waaqayyoo isa jiraataa ta'e. Galanni waaqayyoof haa ta'u. Kanaafuu
sagalee kana kan dursu hin jiru waan ta'eef sagalee kanaatiin amantaa garaagaraa sakattaa'uu dandeenya jechuudha. Kanaafuu sagalee caaffata macaafa qulqulluu kanaan ennaa sakattaanu amantaan baay'ee bara baay'ee lakkoofsise amantaa duriirra dhufeeyyuu rakkoo qabaachuu danda'a jechuudha. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Kanaafuu madaalliin ta'u safartuun ta'u amantaa dhugaa ta'uuf wanti sun namoonni amantaan keenya durii dhufee warra jedhanis kun sakattaa'uu qabu amantaa isaanii. Durii waan dhufeef sirriidha jechuu miti. Amma durii dhufuunsaa bara baay'ee lakkoofsisuunsaa kallattiidhumaan rakkoo ta'uu baate illee garuu wanti durii dhufee kun maali jenneet gaafachuu mirga qaba. Kanaafuu warra ergaa kana dhageessan amantaan keenya duriirra dhufee amantaan keenya bara baay'ee lakkoofsiseera warra jettanii warra dhaadattanii jaalala Waaqayyootiin isin gaafachaan jira. Sagalee Waaqayyoodhaan sakattaa isa durii jettanii kana sagalee Waaqayyoo seeraan sakattaa omaan sodaatina sagalee Waaqayyoo irra kan caalu hin jiru waan ta'eef sagalee Waaqayyootiin sakattaati amantaan keessanii akka sagalee Waaqayyoo barsiisan qabu taanaan shaakalan qabu taanaan gara sagalee Waaqayyootti kottaa. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Lammaffaan namoonni baay'ee akka safartuu yookiin akka madaalli godhanii kan fudhatanii isa lammaffaatti kan dhufu baay'ina hordoftootaatiin hin madaalamu amantaan tokko. Baay'ina hordoftootaatiin. Biyya lafaa kanarraa namoonni yookiin gaggeessitoonni amantaa garaagaraa istaastiksii isa jennu jechuudha. Lakkoofsa nama. Kana lakkaa'anii baay'ina lakkaa'anii amantaan keenya namni baay'ee hordofa waan ta'eef amantaan keenya dhugaadha jedhaniiti dhumarratti gabaasa akkasii gabaasu. Namoonni baay'ee jechuudha. Keessumattuu gaggeessitoonni amantaa. Egaa sagalee Waaqayyoo keessatti waldaan kiristaanaa innaa dhalattu jalqaba hojii ergamoota lakkoofsa boqonnaa 2 lakkoofsa 1 jalqabee Hafuurri Qulqulluu jarreen sanarratti erga bu'ee booddee waldaan kiristaanaa akka hundoofte jalqabaaf akka kanatti amanama. Namoonni baay'ee akkasitti amanu qorattoonni macaafa qulqulluu jechuudha. Hafuurri Qulqulluu dhufee gara qaama tokkotti isaan cuubeeti achiin 3,000 5,000 akkas lakkoofsi isaanii dabalaa akka deeme hojiin ergamootaa keessatti innaa dubbisnu argannaa jechuudha. Ammas akka duraatti jechuudha. Baay'ina hordoftoota jechuun namni baay'ee amantaa tokko hordofuunsaa kallattiidhumaan sirrii miti jechuu miti. Jechuun namni baay'ee hordofuu danda'a. Kuni rakkoo hin qabu. Nutis hin barbaanna amantaa kiristinnaa isa dhugaa ta'ee namni baay'ee addunyaan guutuu yoo hordofee hin gammanne. Kuni rakkoo hin qabu. Namni baay'ee hordofuusa amantaa sana. Garuu immoo kuni madaalli ta'a, kuni safartuu ta'a jennee immoo yoo gaafanne safartuu miti. Madaalli miti. Jechuun safartuu isaanii, madaalli isaanii kanarratti warra xiyyeeffannaa godhanii jiru addunyaa kanarra. Parsantii amma kana ga'e, parsantii amma kana ga'e, ankeenya akkas ta'e, ansaan immoo akkas gadi bu'aa deeme parsantii kanadhaan jedhaniit haasa'u, jedhaniit dubbatu ija jabinaan warra lallabanii jiru. Garuu immoo safartuu ta'a yoo jenne miti. Kwaalitii isa kwaantitii isa jennu jira. Lamaanuu madaalawaa ta'uu qaba. Namni baay'ina irratti xiyyeeffate qulqullina dhabnaan sirri miti. Qulqullina irratti xiyyeeffate baay'ina dhabnaan sirri miti. Kuni madaalawaa ta'uu qaba. Sagalee Waaqayyoo immoo sakattaanu baay'inaan gooftaan keenya Yesuus Kiristoos biddeen wangeela Yohaannis boqonnaa 6 keessatti biddeen eebbisee namoota achi jiraniif hundumaa erga nyaachisee booddee qurxummii faana jechuudha.
namoonni baay'ee duukaa bu'an. Namoonni baay'ee hordofuu jalqaban. Maaliif? Namichi kun biddeena eebbisee nama nyaachisa waan ta'eef nama kana yoo hordofne kallattii kanaan rakkoo keenya furuu dandeenyaadha yaadni isaanii. Hin furama waan ta'eef rakkoon keenya nama kana hordofuu qabna. Maaf dhamaana, maaf hojjenna, nyaachee jiraachuuf jechuuf maaf dhamaana jedhaniit nama kana hordofu turan. Inni garuu yaada isaanii isa garaa keessa isaanii keessa jiru yaada dhokataa isaanii hin beeka ture. Waaqa waan ta'eef, ilma Waaqayyoo, masii jiraata waan ta'eef. Kanaafuu jarreen kun innaa isaan jala dhokatullee barbaadanii argani guyyaa lammaffaa keessatti. Arganii masii barsiisaa yoom dhuftee asii jedhanii gaafatan. Yoom dhuftee si barbaachaa turre jedhanii naa gaafatanii isin biddeen nyaattanii waan quuftaniif na barbaaddani malee milikkita waaqarra waan agartaniif miti. Ammas taanaan barbaachi keessanii sirrii miti. Haala kanaatiin na barbaaduun qabdanii. Biddeen isiniyyuu hojjettanii nyaachuu dandeessu. Biddeenaaf jettanii na barbaaduun keessanii sirrii miti jedheeti erga ifate booddee barsiisa isa sirrii Gooftaa Yesuus Kiristoos hordofuu nama danda'u barsiisa kana simachuu akka qabu kallattiidhumaan innaa barsiisu dubbinsaa namatti hin fudhatamu. Dubbinsaa nama cinqa jedhaniit namoonni baay'ee jedha. Yohaannis Wangeela 6 lakkoofsa gara dhumaa keessatti. Namoonni baay'ee biraa deemanii jedha. Hordoffii isaanii baay'ee ture. Namoonni 5,000 ta'ani. Gooftaa Yesuus Kiristoos hordofuu jalqabanii barumsa sirrii barsiisuu innaa jalqabu namoonni baay'ee dubbiin kun namatti hin fudhatamu. Nama cinqa, nama jeeqa waan ta'eef dubbii kana otoo haasa'u namni nama kana hordofuu hin danda'u jedhanii dubatti deebi'an. Garagalee innaa laalu namootuma 12 qofa tafe. Isaanis itti garagaleetti itti dubbate. Maal jedhe? Isinis akka jara sanaa deemuu barbaaddu jedhee gaafannaan lakkii Gooftaa si bira eessa dhaqna? Ati jiraataadha, sagalee jiraataa qabda. Eessayyuu hin dhaqnu jedhaniiti waadaa galanii Gooftaa faana. Namoota 5,000 keessa namoota 12 tafe. Kanaafuu sagalee Waaqayyoo, yaadni Waaqayyoo kun maal nu barsiisa? Qulqullinni hin jiru taanaan, abboomamuun hin jiru taanaan, Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos namni baay'ee waan isa hordofeef hin gammadu jechuudha. Kanaafuu madaalli ta'uu hin danda'u amantaa dhugaaf. Safartuu ta'uu hin danda'u. Kana sirriitti ilaaluu qabna. Mul'ata Yohaannis boqonnaa 3:8 keessatti akkas kan jedhu jira. Yaada Waaqayyoo dubbisna. 8 akkas jedha. 7 kaaseen dubbisaa. Gara ergamaa waldaa Filadelfiyaatti ergaan kun isa qulqulluu, isa dhugaa, isa banaa Daawit of harkaa qabu, isa wanta inni banuu namni tokkollee cufuu hin dandeenye, wanta inni cufuus namni tokkollee banuu hin dandeenye sana bira dhufee jedhi caafi. Ergichi ani hojii kee hin beeka. Ati humna xinnoo qabdaa. Garuu dubbii koo eegdeetta. Maqaa koos hin ganne. Kunoo ani balbala banamaa fuula kee duraa jiru. Isa namni tokkollee cufuu hin dandeenye siif kenneera jedha. Ergaan yaadni Waaqayyoo kutaa macaafa qulqulluu kana keessa kan jiru maalidha? Gara waldaa Filadelfiyaatti ergaa ergee Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos maalittiin jedhaani gaggeessaa sana ani hojii kee hin beeka. Ati humna xiqqoo qabdaa jedha. Humna xiqqoo jechuun muraasadha lakkoofsadhaan. Waldaan Filadelfiyaan bara sana muraasadha. Ari'atama qabu. Gidiraa baay'ee keessa darbaa jiru. Humni isaanii xiqqoodha. Garuu jedha. Dubbiin koo eegdeetta. Maqaa koos hin ganne.
Arkitanii dubbii koo eegdeettaa maqaa koos hin ganne. Kanaafuu namni baay'ee amantaa sana waan hordofuuf amantaan sun dubbii Waaqayyoo eegaa miti. Safartuun Waaqayyoo madaalliin Waaqayyoo immoo maa inni dubbii koo eegdeettaayi maqaa koo eegdeettaayidha gaaffiin. Muraasa ta'anii dubbiin Waaqayyoo sagaleen Waaqayyoo jidduu isaaniitti kabaja argataa ulfina argataa yoo ta'e amantaan sun sirriidha jechuudha. Muraasa ta'anii lakkoofsaan maqaa Waaqayyoof ulfina kennu yoo ta'e amantaan sun sirriidha jechuudha. Kanaafuu bara baay'ee waan lakkoofsisee otoo hin ta'in baay'ina hordoftootaatti kan hin madaalamu miti jenneerra baay'ina hordoftootaa gabaabumatti sirrii miti jechuu koo otoo hin ta'in baay'ina hordoftoota irratti namni hirkateet amantaan koo dhugaadha jechuu hin danda'uudha. Sini gala dubbiin. Sadaffaan isaa beekamtii namoota beekamootiin hin madaalamu. Beekamtii namoota beekamootiin hin madaalamu. Kunis dhaadannaa tokkooti. Amantaa kana gaggeessaan biyya keenyaa hin hordofu waan ta'eef gaggeessaan magaala keenya hin hordofu waan ta'eef amantaan keenya dhuguma sirriidha jedhanii namoonni dhaadatanii jiru. Namni amantaa garaagaraa hordofuu danda'a. Kuni mirga namaati. Pireezidaantiin biyya tokko amantaa qabaachuu danda'a. Amantaa barbaade filateet hordofuu danda'a. Garuu pireezidaantiin biyya sana yookiin namni beekamaa biyya sana aartistii ta'uu danda'a. Ogummaa garaagaraa kan hojjetuu danda'a. Abbaa qabeenyaa ta'uu danda'a. Amantaa qaba waan ta'eef amantaa hordofuu danda'a. Amantaa filate. Kuni bu'aa kootii jireenya bara baraaf naaf ta'a yoo jedhee hordofuu danda'a. Namichi sun. Garuu immoo namichi beekamaan sun waan amantaa sana hordofeef amantaan sun sirriidha jechuu miti. Namichi beekamaa sun amantaa sana hordofuusaa cubbuu yoo qabaachuu baate illee garuu immoo madaalliin ta'u. Dhaadannaan kun waan jiruuf ammas artistoonni garaagaraa nu jidduu nu walakkaa jiru. Warra biyya bishanii warra biyya gaggeessinan nu jidduutti jiru. Kanaafuu amantaan keenya sirriidha. Namni sun maatiiwwan Waaqayyo waanuma dhugaa ta'e isiniin dubbadha. Amantaan jechuun yoo Waaqayyoo namatti mul'ise malee yoo ija nama ibse malee yoo laphee nama bane malee amantaa isa sirrii bira ga'uun hin danda'amu. Phaawulos nama beekamaati. Seenaa Phaawulos ilaalle. Hojii ergamoota boqonnaa 9 keessatti amantaa kiristinnaa isa jedhamu namoota gooftaa Yesuus Kiristoos waamanii tokko lama jedhee guyyaa guyyaadhaan ari'achaa ture. Amma Damaasqootti qabamutti. Damaasqootti Waaqayyoo jechuun ilmi Waaqayyoo Yesuus Kiristoos itti mul'ate erga achitti dhaabee booddee seenaan isaa guutummaatti jijjiirame. Amantaa isa ari'aa ture deebi'ee immoo hordofuu jalqabe. Innis ari'atamatti gashee jechuudha. Murtoonsa. Namni akka kanatti jijjiirama. Namni kun Phaawulos bara isaa hunduma waan natti mul'ate Damaasqoo yaadannoo Damaasqoo qabateet mootittis geessu warra Farisootattis geessu hidhaniit maa inni hojjaan kee maaf akkas taata maaf kana hordofta jedhanii na gaafatanii waan natti mul'ate kanaaf isa samiirran arge guyyaa sana dhiisuu hin dandeenye jedheet bara isaa guutuu kana haasaa gara Waaqatti gara Abbaasaatti gara Gooftaa Yesuus Kiristoositti deeme hojii isaa xumurateet. Kanaafuu amantaa jechuun yoo Waaqayyoo namatti mul'ise malee yoo sagalee Waaqayyootti hirkate malee namni beekamaa waan ta'eef amantaan sun sirriin ta'u. Sirriitti qalbeeffadhaa. Waaqayyo nu haa gargaaru. Hunduma keenya jechuudha. Nu haa gargaaru.
Kanaafuu amantaan dhugaa maal irratti hundaa'e jennu tokkoffaa sagalee waaqayyoo irratti jenneerra. Dubbii sagalee waaqayyoo irratti. Lammaffaa bu'uura kan godhate jechuudha. Du'aa fi du'aa ka'uu Kiristoos irratti hundaa'uu qaba. Amantaan dhugaa. Namni du'a Kiristoos anaaf jedhee Kiristoos du'eera. Cubbuu koof jedhee du'eera. Qajeelina koof jedhee immoo du'aa ka'eera jedheet namni kana amanee ofitti fudhachuu qaba. Kuni safartuudha amantaa dhugaadhaaf. Bara baay'ee lakkoofsisuu danda'a. Kuni keessa hin jiru taanaan amantaan sun sirrii miti. Amantaan sun Kiristinnaa miti jechuu dandeenya. Du'aa fi du'aa ka'uu Kiristoos irratti hundaa'uu qaba. Roomee boqonnaa 3 lakkoofsa 24-25 keessatti kan haasa'a. Kiristoos waa'ee cubbuu keenyaaf akka du'e fannoo irratti ol ba'eet aarsaa akka ta'e dubbata. Kuni waa'ee sababa cubbuu keenyaa fi lammaffaa immoo du'aan naa ka'uu immoo Kiristoos waa'ee qajeelina keenyaaf Waaqayyoo bira simannaa akka argannuuf cubbuun keenya akka haqame Waaqayyoo faana akka araaramne kun immoo mirkaneesseera jechuudha. Kanaafuu du'aa Kiristoosii fi du'aa ka'uu Kiristoos irratti hundaa'uu qaba. Kana jechuun maal jechuudha? Hojii ofiitiin namni qajeelaa ta'uu hin danda'u. Akka barsiisa caaffata sagalee Waaqayyootti. Hojii ofiitiin jechuun ani dhama'eera kallattii kanaan hojjechaan jira. Kanaafuu hojiin kun mootummaa Waaqayyootti nagashaa jireenya barabaraatti nagashaa jedhee namni amanuu hin danda'u. Akka caaffata qulqulluu sagalee Waaqayyootti jechuudha. Galaatiyaa 2:16 keessatti kana arganna. Galaatiyaa 2:16 keessatti yaada koo xumurachaan jira. 16 keessatti akkasitti dubbata. Utuma ta'uyyuu namni tokkollee Yesuus Kiristoositti amanuudhaan malee wanta seerri isa irra barbaadu gochuudhaan Waaqayyoo duratti qajeelaa ta'ee akka hin lakkaa'amne hin beekna. Nuyi wanta seerri namaa irra barbaadu hojjechuudhaan utuu hin ta'in Kiristoositti amanuudhaan qajeelota taanee akka lakkaa'amnuuf Kiristoos Yesuusitti amanneerra. Wanta seerri nama irra barbaadu gochuudhaan namni tokkollee qajeelaa ta'ee hin lakkaa'amu jedha. Ergamoonni kanadha amantiin isaanii. Kanadha shaakalli isaanii. Hojii keenyaan qajeelaa ta'uu hin dandeenyu Waaqayyo biratti. Kiristoos amanuudhaan malee. Kanadha ergaan isaan nuu dabarsani. Kana fudhachuu qabna. Filiphisiyoos 3:9 keessattis kana dubbata. Phaawulos ilaala. Namichi kun Damaasqoo keessatti akkaataatti qabame isinii dubbadheera. Jalqaba jechuudha. Namichi kun dhufeet gara Kiristoos jireenya isaa erga jijjiirame booddee akkamitti hubate jireenya Kiristinnaa kana yoo jenne akkas jedhee dubbatannis. Lakkoofsa 9 keessatti kanaanis ani kan Kiristoos ta'ee argameera. Kanaanis egaa qajeelummaan koo isa seera eeguudhaan argamuutuu hin ta'in isa Kiristoositti amanuudhaan argamuudha. Qajeelummaan kun Waaqayyo bira in dhufa. Amantii irraas in dhaabbata jedha. Ergamoonni Gooftaa Yesuus Kiristoos akka kanatti amanu, akka kanatti dubbatu, akka kanatti barsiisu. Kanaafuu du'aa fi du'aa ka'uu Kiristoos irratti hundaa'uu qaba amantaan dhugaa. Kana laaluu qabna. Sadaffaa sadhumaa amantaan isaanii qabadhee ittiin jiraachuun kun gara jireenya bara baraa kan nageessuudha jedhee gaafachuu qaba namni. Sini geessa moo firattoon koo? Sirriitti ilaala. Amantaa isa qabdanii keessatti bara baay'ee jiraachuu dandeessu. Waan baay'ee gootanittu garuu akka sagalee Waaqayyoon sakattaatanii amantaa isin qabattanii kun gara jireenya bara baraatti isin hin ceesisu taana. Du'aa booddee Waaqayyoo faana akka jiraattanii isiniif hin eeyyamu taanaan maaf dhamaatu? Maaf rakkattu? Namaaf jettanii namni maal naan jedha? Iddoo awwaalan dhaba? Maal jedhee namni miknaata akkasii sababa garaagaraa keessa galeetti rakkata. Yoo xiqqaate namni waggaa 70-80 jiraata biyya lafaa kanarra.
innis yoo argame waggaa 70 waggaa 80 jedhee murtoo bara baraa hin diiga namni. Nama sodaachuun kiyyoodha jedha sagalee Waaqayyo. Kanaaf warra nama sodaattanii otoo beektanii otoo sagalee Waaqayyo hubattanii nama sodaattanii amantaa garagara keessa teessaniit warra rakkattanii ergaan koo saganamaa keessa ergaan koo maal akka ta'e beektu saba Waaqayyo. Sagalee Waaqayyo dhagaa. Amantaan keessanii sagalee Waaqayyo irratti haa hundaa'u. Kana beekaatii gara Waaqayyootti kotta. Amantaa dhugaa hordofuu jalqaba. Amantaan dhugaa maa inni Kiristoos Yesuus ilma Waaqayyoo ta'a masii jiraataadha jedhaniit fudhachuu isa faana jiraachuu Yesuus Kiristoos abboomisaaf abboomamuu kana of keessatti qaba waan ta'eef gara sagalee Waaqayyootti si waamaan jira. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Ulfinni Waaqayyoof haa ta'u. Yohaannis wangeela isa dhumaa boqonnaa 14 lakkoofsa 6 keessatti akkas jedha. 14:6 Yesuus deebisee karichi dhugaan jireenyis ana. Anaan yoo ta'e malee eenyuyyuu gara Abbaa hin dhufu jedha. Bakka cufameera. Karaan isa mootummaa bara baraa geessu karaan eenyunni jettanii yoo gaafattani namni baay'een keessa isaatti gaaffiidhaan ennaa guutamu tokkoffaa kan gaafatu karaa kamiitiin yoo deemee Waaqayyo biran gahaadha. Karichi aanadha jedha Yesuus. Karaa kana irratti immoo maaltu jira jedhee yoo gaafate namni dhugaan jira. Dhugaan bara baraa jira. Dhugaanis aanadha jedha. Karaa kana irratti deemee namni dhugaa argata. Dhugaa yoo ofitti simate immoo dhuma irratti maal argata? Jireenya argata. Karichi dhugaan jireenyis ana. Anaan yoo ta'e malee eenyuyyuu gara Abbaa hin dhufu. Wanta cufameedha. Kanaafuu namni kana hubachuu qaba. Jireenya bara baraa argachuuf Kiristoos akka gooftaa amanee fudhateet jireenya isaa keessatti ulfeessuu qaba. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Waan yaada isaa nuuf ibseef Waaqayyoof galata qabna. Galata gashina kadhanneetuma xumurna. Galanni siif haa ta'u. Ulfinni siif haa ta'u. Eebbifame. Yaada kee karaa sagalee keetiin, karaa hafuura keetiin borobarii ganama kana immoo waan nuuf ergiteef Waaqayyoo galanni hundumtu siif haa ta'u. Ilaa yaa Waaqayyoo amantaan dhugaan sagalee Waaqayyoo dhaga'u irratti maddaa. Bu'urri isaa sagalee Waaqayyootti jedheet sagaleen kee nutti hime. Waaqayyoo sagalee Waaqayyoo dhageenye irraa gooftaa Yesuus akka gooftaa keenya simanneet karaa jalqabne irraa warra jenneef humni kee gargaarsi kee akka Waaqarraa akka nuuf dhufu Waaqayyoo akka nuu cimsitu daandii kanarra harka keenya qabatteet akka nuu gaggeessitu humnan si kadhadha. Yaa Waaqayyoo elammoo amantaa garaa keessa ta'aniit amantaa isa dhugaa ta'ee isa sagalee Waaqayyoodhaan hundeeffame amantaa kana dhiisaniit amantaa baay'ee hordofaa warra jiranii akka yaadattu jaalala keetiin akka Phaawulos Damaasqoo irratti waamte isaan kanas dhaloota kanas akka waamtu akka bobaa kee keessa gashitu otoo barriin dhumin dura otoo namni du'ee biyya lafaa kanarra godaanuu dura Waaqayyo sagalee keetiin akka gargaartu ayyaana keetiin akka gargaartu hafuura qulqulluu namoota kana akka ceephoo gara Waaqayyootti akka fiddu maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin si kadhanna. Galanni ulfinni siif haa ta'u. Maqaa gooftaa Yesuusiin ameen.